Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daawwattoota keenya kabajamoo TV Islaamaati kan daawwachaa jirtan. Halaal Show eegalee jira. Waggaa 1 fi ji'a 3 booda hunoo yeroo jalqabaatiif istiidiyoo haarawaa keessatti walitti deebinee jirra. Waggaa 4 walakkaa oliif waan nu waliin turtaniif hedduu naa galatoomaa jechaa, obboleessa kiyya kanifii fi akkanan maqaa isa dhahu inni hin barbaanne, ahlul khayrii tokkootu waan kanarratti 100,000 baasee istiidiyoo akkana fakkaattu naa haaromse. Isaanis gamanumaanuu daawwattoonni kiyya galatoomaa naa ja'an. Keessummaa jalqabaa ka season torbaffaa eenyu akka tahe gabbaanee simannee walitti deebina. Keessummaa keenya kan season torbaffaa Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Sheekni keenya nama waggaa 25 oliif dacwaa keessatti dammaqinaan hirmaataa jiru yeroo tahu, hojiilee dacwaa fi tacliimaan moggattis hojiilee daldalaa irratti hirmaachuudhaan nama socho'aa jirudha. Nuti maali? Muslimaami? Nuti islaamaami? Islaamummaan nuti nuuf lafa teenyaa fi lafee teenyarra nuu caalti. Islaamummaan jiruu fi jireenya keenyarra nuu caalti. Islaamummaan warra keenyaa fi ilmaan keenyarra nuu caalti. Islaamummaan siyaasaa fi sabboonummaarra nuu caalti. Islaamummaan jiruu jireenya keenya oli. Guyyoota muraasa dura akka Itoophiyaatti abbootii qabeenyaa gibira guddaa kafalan keessatti ramadamuudhaan muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad irraa badhaasa fudhachuun isaanii ni yaadatama. Seenaa sheekaatii fi bu'aa bahii daldalaa fi ilmii keessatti isaan qunname waliin haa ilaallu. Sheekh Jamaal Aliyyii hogguu kaassenni isaaniif duuba maraa hogguu dardaraa jedhan, umriin teessan meeqa? Irra hedduu wanni nama dulloomsu. Namni wanni dafee itti Wanni dulloomu. nama dulloomsu jettanii maana laaltan, sheekh? Lakki, wanni namni Sheekh Jamaal Aliyyii hawaasa Jimmaatiif tuffii qaba. Afaan Oromoo ifaadhaan ni arrabseenii, ni komateenii ja'anii miidiyaa irratti waan deemaa ture quba qabdan. Ummata Jimmaa ija kamiin laaltan? An kanarra jiru gaafachuu firraa deebisuun immoo isinirra jira. Sheeyni hojii humnaa hojjechuu turanii naan jee namni tokko. Hoolii jechuu afaan Oromoo gabaabaan dhugaa jechuudha. Jiruu sanootti Qansiraa akka afaan Amaaraatti. Ammatti qaanfattanii jiruu sana sirra himuu. As dura waa hedduun hojjedhe. Shufeerummaallee fudhadhee baajaaj oofe. Baajaaj dura baalagaariillee bitadhee baalagaarii. Baalagaarii oofuu turtan? Xiilaa tolfadhee galgala kaniin tafsiira qaraa'isu. Guyyaa magaalaa keessa baalagaarii ari'ee karaa irratti madaabaraa jechuun kaartoonaa afadhee cilfaa, maankaa, ablee, burcuqqoo shaayii irra gurgure, achirraa deemee hashawwaa keessatti shiitaa fi kana ciree gurgure. Guyyatti meeqaan ooltan? Marsaa duraa guyyatti birri 8niin jalqabee. Ta'ammaa moota dur? Birrii dursan. Hojiin nama hundarraa ni bareeda, nama diinirraa irra bareedattiin amana. Sheekh Jamaal Aliyyii ijatamii ilaalan sabboonummaa. Sabboonummaa keessa nama daangaa dabaree jee qaama isin komatu jira. Egaa shari'aan Nabi Zaahiraami miidiyaa wajjumaa agarraan akkas jaja'u jira. Garii jira qaama lakkii waa wal madaalchisaa deemu jiran malee sirruma jiranii warri jiru. Gandummaa hoo ijatamii ilaaltan? Gosummaa amma nama diigu jirtu tana. Gandummaa qofa homaa komanna, sabboonummaa namni gammoojjii Yaman keessatti ati Amaaraa, ati Oromoo, ati Tigree jee ija keessa ablee wal kaayu tun wajji jireenyaaf gaaga'aman fiddu. Amma Maskaram dhufu kana amata akka har'aa qaa'imaa san keessa isin agarraa yoo Rabbi. Shakkii takka yoon waggaa dhufu badhaafamaa. Maqoota san keessatti isin agarra. Yoo achi na dhabde galeetiin rafee beeki. Maallaqni guddaan guyyaa takka kasaartan qarshii meeqa? Takka immoo namatti hin himne, si har'a na himsiise malee. Maaliif hin jiru? Sababa waa dhabaa dalagachuu dhabaa. Sababa waa dhabaa dalagachuu dhabaa. Ooyiruu qotan malee udan guddifatan, udan guddi ani walaloo jechuun beeku. Sababaan dhiisanii rabbiin nama tiisa ammoo karaan ciisanii ooyiruu qotan malee udan guddisanii. Ooyiruu ilmi rabbii qotachuun adaba, adabaan wajjinuu barbaaduun sababa, sababa waa dhabaa dalagachuu dhaba. Abdi jira huuma durrubi ameeysi, islaamummaa wuli dagaaguudhaaf teessi. Abdi jira uumaa durrubi ameeysi, islaamummaa wiili dagaaguudhaaf teessi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam Sheeka keenya warahmatullahi afeerraa kiyya kabajjanii asin argamuu keessaniif hedduu galatooma. Isinis na afeeruudhaaf baay'ee galatooma. Hoodhaa buna narraa tolchaa waan haga namni tolchuu qabu. Bunaa fi nagayaan dhabinaa. Shukran. Nagaya qabdan isin. Alhamdulillah. Akkamitti jirtu? Gaarii maasha Allah. Maatii fi namuu nagaya. Alhamdulillah. Akka gaarii Nama alhamdulillah. sa'an. Nuti sa'aan agarree ta'u uffata malee. Alaa manaan. Nagaya nama Maatii jiru. waatiin. Namu. Alii ollaan. Namu Baga nagaya. nagaya taatan. Akka gaarii alhamdulillah. Ayy. Sheekh Jamaal Aliyyi hogguu kaassenni isaaniif duuba maraa. Hogguu dardaraa jedhan. Umriin teessan meeqa? Umrii fi damoosa naman gaafatan jechuun Amma sun dhalaan. Bakmaaksa taatee ni jirti. Haa ta'u umriin tiyya ani akka Itoophiyaatti 1970 dhaladhe. Okay. Akka taarika Itoophiyaatti amma 2017 seennee jirra. Amata 46 lakkaawwadheen jira. Hin fakkaattan immoo. Tanaaf namni kaassenni isaaniif duuba maraa jedha. Abbaan fedhe Humnaan amanuus akkaataa danda'a. nyaata isin nyaattanirraa immoo moo maaltu akka kana fide? Irra hedduu wanni nama dulloomsu. Namni wanni dafee itti Wanni dulloomu. nama dulloomsu jettanii maal alaaltan sheekh? Lakki wanni namni maaliif namoota warra hiriyaa tiyyaa kanii waliin dabarsee na bira dabree yoo jarjette dabri jeeni wajjin jiraadhees ni jira. Ha amma akka hiriyaatti wajjin lakkaawachuu jiru yoo jarjere fedhii qabaate yoo haa dabru kaniin haa dabru jechuu jiruunis ni jira. Ani umrii tiyya keessaa akka laafutti hin aaru ni fakkeessa malee mana kiyya keessatti jireenya kiyya keessatti hojii tiyya keessatti wanni nama aarsoo guudhufte namaan ajaa'iba jeetiin akka nama aaree jee fakkeessuun ittiin if rakkisa malee aaree if hin wallaalu. Tokko wanni feete yoo taate wanni takka yoo cabxe cabnaan dhumatti ittiin beeka waan dabreef hedduu if hin rakkisu Sah. waan dabruuf hin dabran jaanii wajji. Sah. Amala kiyya keessaa hedduu yaaduu hedduu aaruu hedduu if rakkisuu waan akkasii hin qabu gachiisu sakandii 30 osoo hin geenye rafaa ka'uu fedhus sa'aan sana oguu geessanii hin ka'a jireenya irraa oliitis namaa wajjin hin jiraadha karraa gadiitis namaa wajjin hin jiraadha hajidduutis namaa wajjin hin jiraadha hundi na biratti wal qixa. Gaafii 12 haasawaa keenya jalqabna. Jecha tokko yookaan dhugaa yookaan soba jechuun deebistan malee tafaasiilli hin jiru. Jalqabnu Ayyee. hedduu bareeda. Wanni guddoon abbaa keessanirraa barattan. Rahimaa fi aalii ollaa fi rakkataa gargaaruudha. Sheeyni dura barnoota irra jalqabtan. Hassan Bishiraa jaaniin. Namni isin fakkeenya godhachaa guddattan. Nama tokko yoo nabii rabbii ambiyoota taate malee nama tokko fakkeenya godhachuu hin dandeessu. Namni kan taajira yookaan qabaataa ta'uun Tawfiiqa rabbiitii fi sababa isaati. haadha teessan jecha tokkoon ibsa. Ummaa tiyya haadha tiyya jecha tokkoon ibsuu miti. Jecha hedduunillee ibsuun hin danda'amu. Hedduu bareeda. Abbaan intala shamaraati ilma dhiiraa caalaa jaalataa jechi jedhu dhugaadha. Ee dhugaadha. Maallaqni gammachuu namaan uumu dhugaadha mammaaksi kun. Maallaqni kophaa isaatti gammachuu hin uumu yoo jedhan mammaa isa dhugaa ta'a. Maallaqni gammachuun uumu yoo jedhan sababa ta'a, soba ta'a. Maaliif yoo jette ilmi namaa gammachuu inni jedhan tun ijaan dhufti. Sah. Rabbiin almaal wal banuun ziinaa jee bareeduma jee namni bareeduma arkee gammada malee ijaan osoo hin arkin hin gammadu. Diinagdeen qabeenya wanni ijaan kuni waan ittiin dhagayan, waan ittiin argan, waan ittiin deeman, waan ittiin jiraatan ilmi namaa waan gammadu waan faayidaa isaa qabu gammada. Sah. Addunyaa tanarratti wanni sadarkaa tokkoffatti milkii ilma namaa keessatti sadarkaa duraarratti lakkaawamu qabeenya. Yoo akkana jaan dhugataa qabeenyi yoo imaanni bira hin jiraatin gammachuun ta'u. Qabeenyi yoo ilmaan bira hin jiraatin gammachuun ta'u. Qabeenyi jaartii yoo hin jiraatin yookaan jaarsi yoo hin jiraatin. Qabeenyi fayyaa yoo bira hin jiraatin. Sah. Yoo ja'an sirri ta'a. Qabeenyi gammachuun fidu jechuun qoftiin Soba. soba daangaa hin qabne, ka bakka itti dhaabbatu hin qabne, ka quraanaa wajjin illee, hadiisaa wajjin illee, Wal tokko. makmaaksa afaan Oromoo 1000 wajjin waa'ee akka qabeenyi gammachuu ta'e irratti Oromoon oguu makmaaktu addunyaa tanarraa namni wanni akkaan jaalatu biyya qabeenyi biyya jaan biyya namaatti abbaa qabeenyaa qabeenyi abbaa biyyaa godheeti waa dhabni biyya teetitti alagaa si godhaa jaan. Kanaafuu qabeenyi biyyooma, qabeenyi kabaja, qabeenyi jaalala. Nama qabeenya qabu jaalala qaba, nama qabeenya qabu kabajaa qaba, nama qabeenya qabu dhagayama, nama qabeenya qabu daawwatama, nama qabeenya qabuutu dhugaalleen izaa takallama almaalu sakata sidqu jedha. Gaafa horiin dubbatu dhugaan firraa cal jettee Ha teessii qabeenya jedha. hin qabne kun osoo haga fedhe beekaa ta'e illee dilas namni haasawa isaa Wal madaaluu hin danda'u. Wal cinaa fiduu hin Qabeenya hin danda'u. qabne kun kutaa afurii yoo dhaabes alla hajii dhufee usaa jedhan. Mee takka si yaa'imu asirratti. Rabbiin quraana keessatti waa'ee qabeenyaa oguu dubbatu gaafa garii ziinaa jaan faaya. Faaya malee gammachuun hin jirtu. Gaafa garii kheyrii jaan in taraka kheyranil wasiyyaa wamaa tunfiquu min kheyrin. Kheyrii kennitan jaan. Gaafa garii immoo fadlallaahi jaan tola rabbii. Dhaalika fadlullaahi yu'tihi man yashaa'u. Horiin fadlii rabbiiti tola rabbiiti rabbiin abbaa fedheef kenna. Akkasuma ammas nabiin keenyas alayhi salaatu wassalaam ni'mal maalu saalih lirrajuli saalih. Horiin gaariin gurbaa gaarii hirkate waa tolee horiin waa tolee wanni miskiinaa kennan wanni namaan gargaaran jee akkasitti hadiisa keessatti dubbate. Hedduu bareeda. Yeroon ulfaattuun jiruu keessatti dabarsitan jecha tokkoon. Yeroo takka mana hidhaattiin dabarsee. Habba takka. Takka immoo alattiin dabarsee. Lamaan kan. Ulfaattu. Qaawni isin musliimoota irraa cufuu barbaaddan qaawa kam? Fedhiin kiyya qaawni an cufuu fedhu qaawa bizinesaati. Ilmaan meeqa qabdan? Ijoollee siin lakkaawwataa takkumaan qaba. Habba takka. Maammadis tokkumaan qaba. Adiibis tokkumaan qaba. Adiibis tokkumaan qaba. Mustansiriis tokkumaan qaba. Akkasuma aayaas takkumaan qaba. Takkumaan qaba. Gaafii xumuraa du'a booda du'atti ni amantanii mi? Eeyyee akka gaariitti. Du'a booda namni maaliin akka isin yaadatu feeta? Wanni an na duubaa naan dubbachuu fedhu sadaqaa jaariyaa waan jedhan sadaqaa waliin dhaabbattu waan na boodaa hojjetamu. Hedduu bareeda. Gara gaafii ijoo deebina 12 raawwattee jirti. Saahiboonni keessan hedduun isaanii dardara. Ijoollummaa gahiyya 20 wayi maal maal gariin hin baane. Maal iccitii waan kanaa manguddoonni dhabamte? Irra hedduu waan namni irratti wal saahibu keessaa namni nama kabajuudha. Ani wanni inni irra guddaa nama umriin naa gadii saahibuuf namni sii gadii si kabaja. Namni hiriyaa teetii ifirraa si gadhiiba. Si tuffata. Jechan taane siin jaa gochan taane sirratti hojjeta. Wanni sun saahibummaa muraa muraa deemti. Kanaaf namni if gaqqabee jiraatu hundi nama isaa gadiitii hojiirra jiraata. Nama isaa olii yookaan nama hiriyaa isaatirra. Ani amma saahibummaan kiyya ijoollummaa irraa qabee haga ammaatti nama naa oliirra nama naa gadiitiin irra saahiba. Nama hiriyaa tiyyaan saahibu jechuun miti isaanis numaan saahibaa adeemsa keessatti if kabajuun namaas kabajuun saahibummaadha waan taateef irra hedduu saahibni kiyya dargaggeessa umriidhaan naa gadiiti. Yookaan ilmiinis naa gadii yookaan qabeenyaanis naa gadii sanan jaaladha saahibuu. Ammas akkan odeeffadhetti saahiboota kana wajji ooluu qofa osoo hin ta'in hedduu isaanii hiree mijjeessitaniif hiree qabeenyaa haa ta'u hiree biddeenaa hiree nama garii jira immoo abbaa qabeenyaa ta'e saahiboota yeroo itti dabarsuuf barbaada malee hiree mijjeessuuf waan kanarra maal jetta? Namni yeroo si saahibu tokko sitti fayyadamuuf si saahiba. Tokko sirraa fayyadamuuf si saahiba. Kana jidduutti madaalteeti ati namni kun naas ni fayyadaa narraas ni fayyadamaa irra qalbii tee keessatti ikhlaasaan qulqulluun nama isa fayyadu san saahibuudha namarraa fayyadamturra. Kanaaf ani dargaggeessaa wajjin deemu kana hangaan danda'u numaan yaadaaf malee itti yaaduu rabbina keessatti nu. Malee yeroo wajjin Niin gammadaaf malee niin gammadaaf malee itti gadduu irraa aaruu sadarkaa tanarraa akkamitti sadarkaa tana dhufe jee nama hedduu jira nama abalu gaafa duraa miskiina har'a sadarkaa tana dhufe yoo jaan hirriiba dhabu. Nama hedduu jira abalu beekumtiin qabu beekumtii kana harkate yoo jaan sadarkaa iffannisuutti kadeemu. Yoo dhabee dhabee hoggaasii harka fuula si jijjiiruutti katarkaanfatu hedduu jira. Kanaaf irra hedduu namni nan saahibuu filadhu nama naa gadiitiin hiriyaa tiyyan laala malee nama naa ol dabre ka jechaan nama darbaa deemu ka gochaan nama darbaa deemu ka an sii olitti if beeku saahibii wajjin deemuun baay'ee natti ulfaata. Hedduu bareeda. Mee Sheekh Jamaal Aliyyii kan waggaa 22 23 dura irraa haasofnu. Sheeyni hojii humnaa hojjechuu turanii naan jee namni tokko. Hoolii jechuu afaan Oromoo gabaabaan dhugaa jechuun. Jiruu sanootti Qansiraa akka afaan Amaaraatti. Ammatti qaanfattanii jiruu sana sirra himuu. Hedduu gammachuun itti qaba. Dhugaa Ani yeroon hojjechuu turtanii san. Yeroon magaalaa irraa baadiyyaa dhufu nama makiinaa taaksiidhaa fi makiinaa aadii namni yaabbatuu fi makiinaa mana addaan hin beekne. Biyya tana yeroon dhufu. Akkumaan dhufetti hojiis waan namni biyya tanatti hojjetu takka irraa hin beeku. Awwal hojiin an biyya tana dhufee dura hojjedhee nama diin barsiisu kawal saahibnuun bira dhiyaadhee hujuma inni hojjetu san biratti na garsiisee na barsiisee hojjechaa ture. Re'ee qaleen foon dhaabbatatti cicciree namaa gurguraa ture. Sanirraa bahee itti aansee salbaacii jaanii boondaa muranii bakka takkatti kanatti afanii waan hunda wal keessa jechuudha. Kulla ishee jechuudha. Yakhluxu. Asuma kaalsiin jira, asuma jaakkanni jira, asuma huccuun dubartii jirti, huccuun dhiiraa jirti, huccuun nama guddaa jirti gannaynee aduma tana keessatti lafa sharaa afannee gurguraa ture. Sanirraa baheetti aansee hojii san beekumsaan malatti waan hin hojjedheef if duuba deebi'een hojii humnaatirraa jalqabe. Hojii humnaa waggaa tokkoo fi wayii. Guyyatti meeqaan ooltan? Marsaa duraa guyyatti birri 8 jalqabe. Ta'ammaa moota dur. Birri dursan. Waan bitti at least laaqan. Akka gaariitti birri 8 hojjechaa ture. Booda amala kiyyaa fi akkanan itti hojjedhuu fi Sa'aatti birri 8. Guyyatti. Sallaaleen namni nan bira hojjedhu guyyatti birri 16 naa kafale. Takkaan jiru yeroo sun keessatti namni guyya birri 16 kafalaniif waggaa tokkoo fi ji'a muraasaan bira hojjedhe hojii waan achitti hojjetamu san fixeen tan hin hojjenne jiru. Maashinarraan hojjedhaa, bakka adda addaan hojjedhaa, niin gurguraa, niin eegaa, bishaaniin obaasaa, bulkeetaan hojjechaa ture. Waggaa fe'anii fidan simintoo waggaa dhufte sartoo bal'aa yaani guutti yaaman labbee ka jedhuma wajjumaan awwaadhee dhaqee baadhadha. Yeroo kana keessatti immoo waan ajaa'iba sitti ta'u guyyaa nan hojjedhaa galgala tafsiira kitaabban adda addaatiin masgida qaraayisa. Nama hedduu jechuun nama adda hin qabne. Namni galgala narraa qara'ee anaa bakka san dalagu dhufe hundi boohee deema. Waan na mudate keessaa yeroo takka anaa galgala tafsiira qaraayisaa bulee qaraayisee magribaaf shaayidduu ganama sa'a 3tti anaa bakka hojii sanitti Sheekh Jamaal eessa hojjete jee nama suufa uffatee karabaataa uffatee hojjetu na se'ee achi na dhufe hoggaa na dhufe anaa huccuu jilban muraatiin qaamni kiyya hundi ooliyoo jedhanii zeeta gubate kana maashinatti osoo hin dibuu qaamni kiyya kun hundi kana anaa hojjetu arkee akkuma kan ol seenetti Sheekh Jamaal immoo obboleessa isaati jee laalee hoggaa na bira dhufe imimmaanuma gurguddaa kana dhadhadhadha godhee asirraan gad lakkise. Boohee akka malee maal taate boo annamaatu takka haadha isaa du'e jeetiin anis maashina dhaabee fiigee bira dhufee dubbise. Yeroon dubbisu waan biraan ja'u Rabbiin maallaqa fedhus namaaf kennaa fedhus nama dhorkataa hujuma si fakkaattu Rabbi si haa kennu naan jee. Adeeroon kun amma lubbuun ni jira akkana Ni jira obboleessi kun ni jira sagalee biyya tanallee dhaga'uun ni mala nama dhalootaan dadarii teessumaan dire dhawaadha inni nuuf beekaa. Yeroo inni akkana je'ee boohee du'aayii naa godhu anuu wajjiniin boohee rifadhee deebi'ee. Achi boodaan hojii tan akkaan itti dhiisu Rabbiin hojii tan akkatti na dhaabsisu sababa naa godhee dhukkubsadheen humnaaf hojii san hojjechuu dadhabe. Hojii sanirraa baheen suuqii nama bira ji'atti birri 200 hojjechuu eegale. Suuqiin namaa gurguraa ji'atti birri 200 naa kafalan. Torbaan taa'ee anaa bakka san hojjetu hogguu dhufe akkasuma gad taa'ee boohemmas amma hojii si fakkaattu Rabbi si kennee 200 jechuun guyyatti birrii 6 jechuudha. An bakka sanitti kan hin harkachaa ture guyyatti birrii 16. Baatiin hogguu dhooyte maalla guddaa ta'a. Kun immoo birrii 200 naa kafalanii ergasii suuqii san nama biraa. Gaafa kana bultii ijaartanii? Bultiin bar namni bultiin jaaru akkanumattiin wayii gahee jiru dura marrakiba faraseenii sanii rakkoo guddaa qabdi. Ani bultii ijaaree ilmoo takkaan qaba hoggusan yeroo sun. Ilmoo takkaan qaba manas kireeffadheen jiraadha bobbeheen jiraadha dalagadheen gala akkuma namni jiraatutti jiraadha ammoo takka harka nama jalan qabanne namatti naa jabne if danda'ee jiraachuu malee. Abaacaa biizinasa eenyu isin barsiise? Abaacaa Waa dubbistaniiti moo jiruudha moo maaltu isin barsiise? Hojii akkatti baran hojii tana bifa sadiin bara namni. Takka hojjeteetuma keessa dabree niin beekattu osoo if hin beekne bara. Isii lamadaa namaatu hojjedhu hojii tana jee namni hojii beeku si hojjechiisee si barsiisa. Sadaffaa gorsaan bara namni. Akkan itti bare gizeen foon qalee gurguru san akka qalee akka akkalloo irraa baasee akkana muri hangana dura gurguri akkana gurguri jee namni na barsiise. Lammaffaa boondaa gumuruus Ifiifis asafatee muree akkana muran akkana gurguran akkana bitan jee namni na barsiise. Aliif baa jee warri na barsiise sunis amma numa jira. Ta sadaffaadhaa tana anaa dukkaana nama bira hojjetu. Ta humnaa humnaan barnoota itti naayyamtu waan humnaa waan baadhattu humnuma teeti barnoonni kee. Dukkaana namaa yeroon hojjedhu ji'a 3 anaa birrii 200 hojjete namichi yeroo namni adda addaa namni gurguddaan na bira dhufu ni aaraa ni hinaafaa lolee walii galuu dadhabne namicha kana biraa hin bahaa jee manguddoo wayiitti himadhe. Inni jira amma Sheessan Aliyyii Jaaniini. Rabbi umurii haa dheeressu. Itti himannaan Sheekh Jamaal naan jee nama waa beekuun si see edaan ati jaahilaa naan jee. Bar namni dukkaana keessa si kaaye nama haroo qotee simintoo itti godhee bishaan itti guutee waciin tiyya baasiin tiyya wanni hundi tiyya daakki itti barisiin jee. Ati bar dukkaana kana hiree rabbiin irraa as keessa si kaaye tana dukkaana kana daakki akkatti bitan akkatti gurguran meeqaan bitanii meeqaan akka gurguran akkatti hojii kana deemsisan ha qaamaan dhufanii keessa dhaabbatan malee hin barre san bariif rabbiin as keessa si kaaye mee niyyaa ta'e jijjiirii maallaqa 200 inni si kafalu san yoo barbaadde naa si kafalaa naan jee. Niyyaa maallaqaa san sammuu ta'e keessaa ifaqi barnootatti deebi'i. Barnoota mana barnootaa seentee jira bari naan jee. Guyya sumarraa hin qalama bitadhee dabtara bitadhee meeshaan hoggaa bitamti eessaa bitamti meeqa bitamti bu'aan sii meeqa dukkaana gurguraa oleen guyyaa tirfii isaa hisaaba. Arra hangan harkate baatitti hangan harkata amatan namni kun hangan harkata hojiin kun guddina hangana fiduu dandeessi. Addaan baafadhee ji'a 7 hoggaan fixe nama wayii namaan galgala tafsiira qaraayisuun marihadhe. Hojii tana bare amma booda yoon hojii tanatti seene ifiis niin danda'a fira kiyyallee niin danda'a namoota biraallee danda'uu niin danda'a malee amma boodan kasaaruu hojiin tun sirri naa galtee hin jeen. Hangam takka waggatti akka guddatan waggaa 2tti hangam akka guddatan fixadhee hin jira jennaan nama tokkotti hin himini warra kiyyattiis hin himini obboleessa kiyyattiis hin himini an silaan dandahee siifiin kennaa liqii deeyni sirratti haa taatu birrii 15,000 meeqaa si hojjechiisa naan jee akka hisaaba gootetti 30 jeen waan 30,000 nama hojjechiisu 15 nama hojjechiisa 15 kanaan hoo hojii eegalii nama tokkotti immoo hin himini booda naaf deebistaa yoommoo sirra bade an siin amanaa ati beekaan balleessitu izinii si godhe naan jee birrii 15,000 akka kenne birrii 15,000 saniin achi bahee dukkaana kireeffadhee dukkaana banadhee hojii jalqabe. 15,000 dukkaana namaa banaa? Yeroo sunitti 15,000 jechuun akka ammaatti birrii 150,000 jechuudha. Waan ajaa'iba. Saniiniin hojii jalqabe. Maali wanni dura eegaltan akka dhuunfatti? Jidduutti yeroo as dura waa hedduun hojjedhe. Shufeerummaallee fudhadhee baajaaj oofe. Baajaaj dura baalagaariillee bitadhee baalagaarii. Baalagaarii oofuu turte? Xiilaa tolfadhee galgala kaniin tafsiira qaraayisu. Guyyaa magaalaa keessa baalagaarii ari'ee karaa irratti madaabaraa jechuun kaartoona afadhee cilfaa maankaa ablee burcuqqoo shaayii irra gurgure achirraa deemee hashawwaa keessatti shiitaa fi kana ciree gurgure sadarkaan amma waan kana hunda osoo hin beekiniin hojjedhe humnumaan itti seenee nama tokkootu nama Jimmaati Sheekh Jamaal naan jee jagnaan ciis mawcaa yaa ittuma seeni naan jee waa hunda ittumaan seeni anaas dalagee dalageetumaan dadhaba ittuma seeni naan jee osoon hin beekiniin hojjechaa ture gaafa san ta dukkaanaa tan ammoo ta namaa san hojjedheen ajaja namaatiin na arrabsaniis arraba fudhee ajaja namaa jala deemee hojjedhee tiriringis waa hunda fixee achi bahee hojii eegale. Isichi duraa hunda ittiin kufe hojii 10 faa hojjedhe dukkaana dura hojii 10 ittiin kufe. Ta dukkaanaa tan ammoo baree achi seenee waan hin hojjedheef waggaa 1 hojjedheen waggaa 1 keessatti hajjii dhaqee amatatti aanu nama hajjii geessuu eegale. Dukkaanarraa? Dukkaanarraa amatatti aanu nama hajjii geessuu eegale akkasumatti haga guyyaa har'aatti amatarraa jechuudha. Gaafa garii abbaa kiyyaa gaafa garii ummaa tiyyaa gaafa garii obboleeyyan kiyyaa gaafa garii saahibban kiyyaa ilaa hanga amma amatarraa hajjii nama geessuu hin dhiifne. Abbaan keessan lubbuun jira? Abbaan kiyya ni jira rabbi umrii haa dheeressu. Haati tiyya immoo akhiramanii jira rabbi rahmataa godhuuf. Duba amma sheekh waan takka haa jiru akkaataa keessatti amma wanni naa gale yeroo kana halkan halkan darsiin ittuma jirti tafsiirri. Inumaa darsii fi daawaa yeroo sun yeroo sun yeroo maalanni kiyyaas hin guddati yeroo rakkoo keessa jiru san namni yeroo rakkoo waa hojjeta waa barreessus yeroo rakkoo waa barreessa waa hojjechuus yeroo rakkoo waa hojjeta daawaallee rakkoo keessatti daawaa godhuu dandeessa. Bal'inni kun osuma haala sii mijjeessu gaafa makiinaa ittiin deemtu qabdu makiinaa ifii ooffattu mana kee keessa galtu baasii nama biraallee if cinatti baaftee oofuu dandeessu sirra jabaataa deema. Yeroo rakkoo san yeroo makiinaa hin qabne mana kiraa keessa galu Mashruufni jabaatu. Da'awaa hangan godhe yeroo saniin godhe akkaan. Ajaa'ib. Amma Sheekh Jamaal Aliyyi ulamaa'otaaf, muslim personalitiif, nama islaamaaf daleena jedhu kanaaf qudwaadha. Because xayyaara gooflaa lamaatii businessas amantis qaama jedhu jira. Hojjechuu keessatti. Akkasuma qaama lakki isheen garas kutuun inumaa daa'wa qabbaneessee maal jechuudha nama jedhu jira. Yaada walirraa fagoo kana. Ani akkan itti amanu, akka itti amanu horiin nama hundarraa ni bareeda, nama sheekaarraa irra bareedattiin amana. Hojiin nama hundarraa ni bareeda, nama diinirraa irra bareedattiin amana. Osuma nama biraarraas bareedu, nama diinirraa irra bareeda. Maaliif jennaan namni diin kijibni haraamii beeka, nama kaa'inuun haraamii beeka, nama kaa'inuun if kaa'inuu beeka, amaanaa namaa eeguun amaanaa ofii eeguu beeka. Waan ajaa'iba sitti ta'u waggaa Diredhawaan tun hedduu biyya gaariidha. Diredhawaa tanatti hojii eegalee waggaa 8 osoo hayyaman baasin, osoo waa takka namni nan gaafatin, aboo kun nama sheekaatii dhiisaa, Sheekh Jamaal hin tuqinaa dhiisaa, uma jaanii warri gabiyoochii jaanii warri manarra deemee namarra cufus osuma na bira kutuun guyyaa tokko osoo hayyaman baasin waggaa 8 dukkaana dalagadhe hojjedhe. Birriis argachaatuma if dandahee jechuudha. Qalbii takkaan gammachuun namni hojii hojjetu waa sadi ofirraa eegaa hojjechuu qabaachuu ittiin amana. Tokko amaanaa namaaf irraa eeguu qaba. Maaliif jennaan al-amaanaa miftaahu rizqi, amaanuma qabaachuu tanaatu furtuu rizqiiti. Hojii hunda wanni sii bana abaluu amaana qaba jechuudha. Si hojii dalaga namni horii si kenna, sitti kannee gurgurii bu'aa irraa harkadhu anaafis naa galchisiin jaa. Hulaa cufa rizqii keessatti wanni hulaa hunda banaa amaanaa qabaachuu ta duraa. Tokko inni lamadaa amaanaa amaanuma namaati sun amma amaanaa rabbii haqa rabbii jira. Waan namni tokko si dhagarre naafi rabbii kiyyaa wal beeka waan kana waan haraam hin dalagu. Ana maktabaa jalqabee maktabaa hojjetu namni wayii na dhufee kitaaba Shamsul Ma'aarif jedhanii akka siirii fi kanaan nama godhaniin kitaaba san naa bitii fidii birrii 40,000 si kannaa hin jedhe. Yeroo san kitaabni sun birrii 40 baasu. Dhaqee bakka inni jiru sun laalee argee kaniim silaa bitee fidee yeroo takka 40,000 argadhu amaanaa rabbii hin balleessu. Namicha kanaaf diliirra gargaaruudha. Kitaaba kana bitee yoon fide waan inni dalagu hunda ittiin gaafatama jeen osoon bakka inni jiru beeku inni beekuu hin danda'u. Itti isin himu hin jiru kitaabni akkasii sin fayyadu ofirraa dhiisi jeeni itti cufee dhiisi. Wanni akkanaa maali? Amaanaa siif rabbi gidduu jirtu eeguudha. Lama. Sadaffaan namni niin hojjedha jiru biyyuma kamuu keessatti haqa mootummaan sirraa qabdu, haqa biyyi sirraa qabdu, gibiras haa ta'u, qaraxas haa ta'u, waan mootummaan sirraa eeggattu san mootummaafis miti, rabbiif jechaas miti, mataa keetiif eeggachuu. Guyyaa 3 yoo hatte, guyyaa 10 yoo hatte, guyyaa tokko sirra qabama, hanniti guyyuma tokkichaa sirra qabamte sanitti gabbuuta. Hundaa'uu balleessiti. Kheyrii ati dalayde ilmi namaa namaarra dabru rabbi qofaa irra namaa dabra. Marraa 10 kheyrii dalayde takka sharrii yoo dalayde akka isaaniitti ilaalchi isaaniitti mootummaa yoo gante yoo hatte waan mootummaa haqa mootummaa sana soorraan baasii yoo dabarte hundi hojii ati hojjettee ni baddi. Suniif humna 3 kanarra dhaabbadheen amaanaa rabbii eegee amaanaa namaa eegee haga har'aatti kijibaan illee horiin si qaba yoo namni natti himate niin kannaaf malee wajjin hin karaakkaru. Wahuma na dheeffannaan namni wayii si qabnaa waan akkanaa si qabna juu yoo jecha kiyya kana dhaga'ee nama uumaa irraa fudhadha juu taate malee ni jira je'ee yaadu. Lammaffaa amaanaa waan mootummaan sirraa eeggatu. Mootummaa biratti amanamaa ta'e, rabbi biratti amanamaa ta'e, nama biratti amanamaa ta'e, nagayaan hojjettee rabbiin sin kasaarsisu. Dhiyoon tana muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad harkaa badhaasa namoota akka Itoophiyaatti gibira hedduu kafalan keessaa tokko taatanii fuutanii turtan. Wanni sun waan isiin tolchiteerra hedduu namni shookditee ni baarage hay sa'idaanuu akkannis ni jira waan jiru. Mee kanarraa maal jettan taatee sanirra? Ani waan kana illee hin yaadne akkanan namni yaamamee badhaasamaallee ni isin agarree beeta mangistii irraa nu bilbilanii warra waggaa kana gibira sirriitti kafaluudhaan maallaqas birrii guddaa kafaluudhaan mootummaan amantee badhaasuu deeman keessa jirtanii guyyaa akkana akkanaa dhiyaadhaa jedhanii bilbila kanuma isaaniitiin na bilbilanii na waaman. Uuma nu gaafachuu deeman jeetumaan dhaqe akkasitti ittiin amanne yeroon dhaqu hulaa irratti matseetii wayii kitaaba wayii jechuudha baasanii nama hundaa hiraniif naggaadii hundaaf. Banee banee maqaa kiyya gullaalu maqaan kiyya sadarkaa lammadaarra jira akka biyyaatti sadarkaa 3tti badhaasanii warra pilaatiiniyeem, Gold silver jaanii warqiidhaa fi pilaatiiniyemii fi akkasuma nahaasa fiddaa jaan kana sadarkaa kana badhaasanii sadarkaa lamadaa keessaan jira. Warra duraa lamaan kana nama 231 Doktor Abiyyi badhaasee nama 319 ammoo pilaatiiniyem warra waggaa dhufuuf sadarkaa warqiitti ce'u jaanii yaadamu gabiyochi ministeeriitu badhaasee kitaaba irra dubbisee maqaa hayyaguun arku ajaa'iba natti taate ani manaamaa una fakkaate dhugaan seene akkasin nu waamanii nu badhaasanii yeroo sunillee akkasitti natti hin guddanne ergan galee namni hedduun akka malee gammadee gammachuu isaa ibsachuu hoggaan arke miidiyaa adda addaarraa miidiyaa laayivii dabarsaa ture jira hoggaasanii footoochirraa fudhatanii namni tokko tokko bal'isee laaleeti namni kun akka nama islaamaatti namni musliimaa waa xiqqoo achi keessatti nama 555 keessaa namni musliimaa parsantii isaa xiqqaadha. Akka nama musliimaa sanitti hogguu laale ka gammaduu jira. San keessaa ammas akka Oromoo yoo deebisnes xiqqaadha. Akka Oromootti hoggaa laalanis nama gammaduu jira. Akka saahibaattis laalee nama gammaduu jira. Namni hedduun hogguu gammachuu ibsachuu isaanii arke anummaanuu deebi'eetiin gammade lamada jechuudha. Akka waan lamada badhaafameetti. Irra ammoo wanni ajaa'iba natti ta'e namootaan an akka saahibaatti eegu akka fakkiin laalladhu namaan isaan laalladhee deemu ka isaan illee waa garii keessan na laallatan jee yaadu. Wanni kun sudfa dingata akka akka osoo quban qabne waan dhufeef akka waan rifatanii cal jedhanii dhabamuu isaanii hoggaan argee osoo hin badhaafamuu baadhee jechuullee natti dhagayame. Okay, risaalaa tahni'aa isin hin goone. Namni hedduun namni ani hin yaadne warra afaan Amaaraa dubbaturraa, Somaalotarraa, nama biyya adda addaatirraa, warra biyya alaa jiraatu, warra Awurooppaa jiraatu. Silkiin tilifoonni guyyaa sun ganamarraa qabee ilaa galgalatti sakandii 30 qoodee fi akka gaazexeenyaatti sun akkana godhe akkanuma godhu. Wal gubbaan hoggaa dawwalan kana cufee kaan jalaa kaasu baga gammaddi baga as nuu geessi. Nuti sii gammanne baga gammadde nama naan jedhu hedduu dhageeffadheen itti gammade. Waan takka waan nama gammachiisu tokko guuda leeyde barnoota barattee sadarkaa tokkoffaa baate. Wahuma takka yoo badhaafamte badhaasa san nama sii gammaduu deebi'ee si gammachiisa. Sah, sah. Ilmi namaa namni saahibni bakka lamatti madaalama. Yeroo rakkoodhaa namni wal bira dhaabbata. Nama ati xiqqoo wanni waa'illeen si jidduu jiranii gaafa rakkatte si bira dhaabbata. Lammaffaa gaafa ati gammade si wajji gammada namni. Irra guddoo wanni qalbiin namaa hin dandeenye nama gammadee wajjin gammaduufi. Anilleen akka ergaatti ergaan irraa fudhadhe fuuldura waggaa dhufullee insha Allah rabbi fedhee badhaafamaa sadarkaa lamadaatiin bahe sadarkaa tokkoffaa ta'uun qabaa. Warri wajji badhaafamneen kun Itiyoo Telekoom, Nigdi Baank, Zaman Baank, Eerpoorti, dirjitii mootummaa gurguddaa kana Abisiniyaa, Daashin Baank jara kanaa wajjin salfii dhaabbadhee achitti badhaafamuu anis akka nama dhuunfaatti dhuunfaa tokko ta'ee dirjitii osoo hin ta'in isaanii wajjin lakkaawamee achitti waamamee muummicha ministeeraatiin kabajamoo muummicha ministeeraatiin badhaafamu anilleen gammachuun na dhageeffte. Gammachuu san kana dabale immoo warra baga gammadde naan jedhu. Fuuldura akkamittiin deemuu qabaa eenyu saahibni kiyyaa eenyu diin eenyu nama namallee addaan baafachuuf ittiin addaan baafadhe. Amma maskaram dhufu kana amata akka har'aa qaa'imaa san keessa isin agarraa yoo rabbi. Shakkii takka yoon galeetiin rafen na beeki yoon amata dhufu saffii duraa kanaa miti. Duraa kana bira amma qalbiin tiyyachi dabartee jirti. Warra lammaffaa kana bira. Sadarkaa tokkoffaa keessatti yoon badhaafamuu baadhe ani waliin itti amanu Doktor Abiyyi Soonnichi irra nuun jee namoota hedduu naggaadii akka biyyaatti 36,000 warra gibira kafalu keessaa nama 500 fi namni inni badhaase 300 231 isin amanneeti isin nu amantanii birrii tana kafaltanii nutis isin amanne karaa barbaachisaa ta'e hundaan isin cina dhaabbannaa abbaa yoggaa jaarree finnu gargaarsa alaa osoo hin ta'in maallaqa keessaniini ammallee karaa magaalaa keessa babal'isuu fi kureedara amma dalagaa jiran kana wanni hojjetaa jirruun maallaqa keessaniini gammachuun isinitti haa dhagamtu jennaan namni waan kannetti hin gammadu silaa waan fudhatee gammadaa hanga harka luqa'utti naggaadeen harka dhoyte anu osoo hin beekini wajji harka dhee warra achi dhufe sun jechuun dirjitoota san anilleen akka gaarii gammadee wanni kun waan fuulduratti haqa mootummaan hojjeta abbaa qabeenyaa biyya tanaa irraa qabu san gaafa duraa fedhiin kafaluu dhabuun mala. Mootummaan siistama isaa wal qixxeeffatee sirraa fuudha malee irra guddaa namni jaalalaan hin kafalu waan mootummaa kafalu. Sadarkaa dirqamaan kafaluurraa sadarkaa jaalalaan kafaluutti nu tarkaanfachiise. Inshaallah yoo rabbi fedhee shakkii takka malee waggaa dhufu badhaafamaa. Maqoota san keessatti isin agarra. Yoo achi na dhabde galeetiin rafee beeki. Addunyaa tanarra jiraadhee waggaa dhufu yoon sadarkaa tokkoffaa san keessaa dhabame galeetiin rafatti na lakkaawe. Ni laalla maskaram dhufuu. Insha Allah yeroo gabaabdu. Sheekh Jamaal Aliyyi yeroo hedduu wanni namni ragaa isinii bahuun saahiboottan keessan nama waan eegale bakkaan gahu. Fakkeenyi gabaabaan dhihoo tana keessatti arguu dandeenyu Raamis Baank. Fakkeenyi halgadda dabaree immoo majlisa Sheekh Mahammad Toofiq. Amalli kun maalirraa dhufa? Hijarraa immoo hojjedheetiin agarsiisuu qabaadha moo? Moo murannuma aziimaa uumamaan rabbi gaafa dhalattan isin keessa kaaye moo maaltu fida waan kana? Uumaan namaatis amalli namaatis adda addaa yeroo hedduu ani ijoollummaa tiyyarraa qabee nama yoo waan takka qabsaa'u injifachuu fedhii guddaa qabu yoo waan takka hojjete. Kana qabeenyatti qabaattaniif wanni kun milkaa'u moo gaafa kuulii sanis akkana? Man jadda wajada waan jedhanii jiraami bara namni tattaafate waan tattaafate sana akkasumatti argataa jiraami irra guddaan namaa hojjetee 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 wanni akka laaftutti itti geessu hin jiru. Humnumaan dhiibbattee humnatee waan dandeessu baaftee taa'ee nama gargaarsifattee sadarkaa takkarra geessa. Hoggaan waan sanis seenee waan biraatu ni wallaala. Mirgaa bitaa kiyyas wallaalee, if duubas wallaalee, if dura qofa laalee hedduu if duuba namni amna dheertuu deemu if duuba laalu, if dura laalaa deema. Ijoollummumarraa wanniin itti amanu namni waan hojjete bakkaan gahuu qaba. Waan itti kee xarafa bahuu qaba. Sadarkaa ijoollummaa tiyyarraa amalli kiyya barnootaanis sadarkaa tokkoffaa, qabeenyaanis sadarkaa tokkoffaa, akkasuma ammas barsiisuunis sadarkaa tokkoffaa. Fedhiin kiyya tokkoffaarra malee lammaffaa fi sadaffaarra hin jiru. Gaafa fedhiin kee tokkoffaarra jiraate dhabdee dhabdulaa 2 3 4 as ni dhufta. Gaafa 10 bahaa ani barnootaan keessatti 10ffaan baay'attee yaadde meeqa baata? 20 wayi. 20 30 hanga hoftutti. Dhugaa. Kun egaa amala uumamaan qabdanii. Amala kiyya. Ani waan gaafa ijoollee meesii himu kitaaba gizeen baradhu ani barnoonni baradhe barnoota diiniin baradhe kitaabaan qara'u san yeroo rafuus qabadheetii wajjin rafa harkaan qabadhee kanumatti irra rafa osoo laaluutiin rafa kitaaba sanichi kaayee tolfadhee hirribaa mijeeffadhee hin rafu takka hangam barnoota baradhu jechuudha. Kitaabni kiyya bakkaan irra rafee irra gorora yaasee fi kana qaba hundisaa bakkaan caccabsee waliin rafee ganawuma akkasi ka'een qaba. Ani yoon ka'eemma bakka takka nama bira dhaquu fedhe isa kitaabaan qara'u jiru sun kaniin achitti hin qaraane kaniin karatti hin qaraane akkanaan sammuu tiyya keessaa nan baane qabadheen deemaan. Sagaraa yoon dhaqe mana fincaanii yoon dhaqe qofaan lafa kaaya malee hoggu takka illee lafa hin kaa'u. Ooyiruu dhaquus janaazaa dhaquus achi deemus as deemus magaalaa deemus tokkichaa san qabadheetumaan deemaan tokkichaan qara'u san naan addaan hin bahu. Irra hedduu kitaabaan affasee karaa irratti hin affase. Ajaa'ib! Ajaa'ib! Walumaa galatti mee dhugaa jidduun bishaan kiyya kana dhuguu diddan shee kana hin shakkinaa ilma keessa hin. Bismillah. Daqiiqaa 55 tun tiyya tanarra walii gallaame. Abshir. Waan nam mul'ate. Irratti illee siif hin dabaluu barbaadde. Daballee sa'a takkaa cina Irra buusaa. Irra buusaa goone. Kanaafuu gaafii tana narra laalinaa. Abshir. Walumaa galatti arra waan gaafatamuu qabu hundaa gaafadhu. Ayyee. Maallaqni guddaan guyyaa takka kasaartan qarshii meeqa? Gaafan dhabees gammachuun tiyya bakkuma san jirti. Gaafan argadhees gammachuun tiyya bakkuma gaafan dhabee san jirti. Jijjiirama tokko ni dhabee jechuuf takkaa fuularra namni nan beekne. Ni argate jechuuf takkaa jijjiirama narratti hin beekne. Sadarkaa muummee ministeeraa beeta mangistitti nu yaamee nu badhaasuu san namni na eegees hin jiru, namni narratti argees hin jiru, anillee firratti hin agarre achumatti hin argeenis. Kanaaf nama waa hojjetuuf wanni hin dhaamu arra yoo khasaares boruu argata. Arra yoo argates boruu khasaara. Namichaatu maraataadha xiqqoo rakkoo qaba haadha jalaa guyyuu ni badaa. Haati ni rifatti. Guyyaa tokko badee ture dhufe hoggaa dhufe haati akka malee rifattee hoggaa inni galees akka malee gammadde aayyii jeen ummaa jeen abaluu badee jetteeti sin rifatin annumaan mul'adhaa. Badee jetteeti sin rifatin galee jetteeti sin gammadin an boruun badaayii jeen. Biizinasa keessatti naggada keessatti tirfiinis kasaaraanis bu'uurri sadeen kun beeyteetti seenuu qabdu. Hogguu dura bittu yookaan tirfii yookaan kasaaraa yookaan waannaa waa sadeen kana beeyteetti seenuu qabdu. Sadan kanarraa hin bahu. Kanaafuu dargaggeessaaf wanni inni dhaamu amma dhiyoo tana warra siistamaan nama hatu tokko infiniitii jaanii waan kana biyya hedduutti isa garree jira nama hedduu saamamee jira isin hatanii hin dhagayinaa inni himnee sheekotiin himtee dargaggeessi himee warri beeku himee dadhabnee keessaa'u naannawa Harargee kanatti nama miliyoona dhiyaatutu maallaqa itti galche. Waan san maallaqa waan qaban maallaqni isaan achi galchan birrii 100,000 200,000 karraa olii miliyoona achi ol hin jiru. Gaafa wanni sun appilikeeshina abbaan appilikeeshina isaa cufatee qilleensa irratti hafan haga ammaa nama 10 ga'e namni iffannise. Iffannisuudhaan horii isaanii guddaa bahuuf deemamu namni tokko gizee dhabe jee iffannise duraanis hin qabu har'a guyyaa keessa harkatee dhabe borummoo hanga naa ol argata namni har'a 100 dhabe boru miliyoonaan argadhaa beekuu qaba har'a miliyoona yoo dhabe boru biiliyoonaan argadhaa beekuu qaba. Biyya qabeenya qabdu tan namni tuffatu tamtu jiru. Biyya qabeenya hin qabne tan namni kabaju tamtu jiru. Walumaa galatti xiyyeeffannoo wanni kana qofarra gooneef imala ilmiidhaa kashee Jamaal guyya takkatti ni deebina ji'a muraasa booda. Amma immoo waan ammaan tana taatee dhiyoon tana akka Itoophiyaa badhaafaman sanirraa moor saniif uwwisa kanninaa nurra laalinaa jennaan sheekha mana hidhaa seentanii turtan. Jiruu mana hidhaa ta guyyaa haga saniitu isini ulfaate moo miskiinummaa gaafa hooliisan? Dhugumatti miskiinummaalleen ulfaattu wanni miskiinummaarra ulfaataan jirtu wanni addunyaa tanarraa irra fokkotu irra diinaa miskiinummaarra hin jirtu lookaan alfaqru rajulan laqaxaatu unuqa saabaa keessaa nama jee jira osoo miskiinummaan tun gurbaa miilaan deemu taate anaa seefi mataarraa mura kajee jira miskiinummaan diina nabiinis alayhi salaatu wassalaam fa'innahaa bi'sati dajii'aa isii wajji jiraachuun wajji mana galanii ciisuu waa hammaattee je akkasuma miskiinummaa dura qur'aana rabbiitii fi hadiisa rasuulaa keessa faaruu durummaa jira malee faaruu miskiinummaa hin jirtu. Faaruu dureessaa jira malee faaruun hiyyeessaa hin jiru. Namni tokko tokko gaaf tokko nama tokko maal naan jee nama lama na biratti wal mormanii anis itti seene firraa waa gariin ifiif itti seenee himi tokko miskiinummaa irra caalaa jee tokko durummaa irra caalaa jee wal qaban. Innaan ha miskiinummaa irra caalaa jiru kun dureessi miskiina dura hiyyeessi dureessa dura amma 500 jannata seenaa jeen. Hadiisa kana deebisuu dadhabe kun waggaa waliin mormaniin jechuudha. Sadarkaa itti aaruutti akka isuma kanaa akka miskiinummaa see itti aaree haasawa kun sun. Tokko Somaalee tokko Oromoodha. Nama lamaan na bira wal barme afaan Arabaatiin. Jennaan maaliin mee ati kam jettaa jaaniin na gaafatanii an murtii jidduu godhe. Maaliin murtii jidduu godhe asirraa Finfinneetti waggaa deeman. Nama duwwaa deemuu fi nama waa baadhatee deemu keellaa irratti kamturra tura. Makiinaan duwwaa deemu akkuma laalanii dabarsanii hawaa fe'atee deemu. Xaaxaa qaba. Maali wanni jira taftiishaa jira hisaabaa jira. Gaafa dabre nama waa qabu sanii fi miskiina kamtu hoteela bareedaa gala. Haa qabu bara. Amma fakkeenyaaf jannatas akkasumatti miskiinni dureessa dura amma 500 yoo jannata seene gaafa jannata san dhaqan dureessi asin maallaqaan jannata bitatee kute. Waa hedduu bitee. Man dhalladhi yuqridullaha sanid dalage. Liqii hedduu qaba. Gaafa dhaqee liqii isaa san galfataa fooqirraa olii keessa gala. Sadarkaa irraa olii keessa gala. Kanaa ol hajjii godhee beeka. Kanaafuu Kanaa ol arafa dhaabbate. hisaabamuu dhabuun sun bakka hisaabaa san dafanii dabruun sun sadarkaa nama hisaabamee jannata seenuu san hin caaltuu jeetiin iddutti murtii godhee murtii xiyya dabruu dadhabanii isaan lachuutu fudhatan. Kanaaf oggu takka illee Sheekh Qardaawiitu kajee Quraana Rabbii keessatti Quraana Rabbii hedduu gara gaggalchee gara gaggalcheetiin bakkuma inni itti miskiinummaa faarsu dhabe jee. Bakka durummaa itti faarsu malee bakka miskiinummaa faarsu niin dhabee jee. Kanaaf miskiinummaan diina. Diinagdee. Miskiina osoo hin ta'in miskiinummaa. Miskiinaa fi miskiinummaan adda. Dhugaa dhugaa. Hiyyeessaa fi hiyyummaan adda. Dhugaa. Hiyyeessi diinaa miti nama keenya. Hiyyummaatu diina. Diinagdee jechuu kana bakki irraa afaan Oromoo diinagdee jechuu kanatti baasan diinatti gahe diinaa wajji wal qixatee jechuurraa diinagdee maqaa jiru kana baasan. Kanaaf yeroo hundaa'u ijji miskiinummaan laallu Ija miskiinaan laalluu fi ijji miskiinummaan laallu adda ta'uu qabdi. Yoo miskiina ija rahmataatiin laalle miskiinummaa ija diinaatiin laaluu qabna. Dhugaa. Duba Allahu yabsutu rizqa liman yashaa'u laami dubbiin namuu tujjaara ta'uu hin danda'u. Garii baankii sanirraa sheerii 60-70% qaba garii baankuma sanis zabanya. Garii kantiibaadha garii gaardii kantiibaati. Garii daldalaadha garii immoo daldalaa saniif meeshaa dhiyeessa sanii ol daldalaa. Duba hundi haa yaalu jettammoo moo qaayidaa hundi tujjaara ta'uu qaba seera jedhu jira. Moo hundi haa mokkoru. Wanni nama hundaaf laalamuu qabu. Namni hundi wanni laaluu qabu. Yeroo hedduu namni osoo aliif hin jenne yaa jechuu barbaada. Wassalaam jechuu barbaada. Akka infinitii kana. Osoo aliif hin jenne yaa jechuu barbaada. Nama abbootii qabeenyaa kana akkana nime kana iyyuu haqa himuu baatees anilleen abbaa qabeenyaa sadarkaa abbaa qabeenyaa sana maalti deemu jira malee karaan jira malee hin geenye. Karaan jira malee hin geenye. Abbootii qabeenyaa san Adaamaa keessan amma. Yoo qabdee gaafatte irra hedduu isaanii yoo gaafatte kaan kaleestiroodhaan jalqabe kaan ka hammaalaan jalqabe hojii baadhatan sin hojii humnaatiin jalqabe kaan kan shufeerummaan jalqabe kaan kan namaa ergamuun jalqabe kaan kan daldalummaan jalqabe waan xixiqqoon jalqabanii waan guddaa bahan malee asumarraa takkittumaan mana ol seenaniituma wassalaam jechuun hin taatu. Namni keenya irra guddaan hojii tuffata. Ka hojiinuu isa tuffattu inni hojii tuffata. Sa'a bishaan balfuutu deebi'ee bishaan balfaa itti Oromoon. Ka hojii sanuu hin beekne isuma tanaa hin beekne isii tanarraa waan baratu jira hojii hojjetu kanarraa akkatti nama keessummeessan akkatti nama qabatan. Waa hedduu barta hojuma hojjetu hundarraa waan yuunivarsiitii keessatti hin barre hojii keessatti barta. Ani waan inni itti amanu yuunivarsiitii keessatti waa barachuu fi hojii barachuun adda. Warri yuunivarsiitii keessaa ba'e sun bar gabbee hojii barate. Barnoonni kun waan hojii karaa sii laaffisu malee waan dafee barnoota si geessu malee inni barate sun barnootaa miti. Barnoonni amma hooggansa fudhadhume hooggansa. Mana barnootaa keessa baratee gabbeef hoogganuu ni danda'a namni. Muuxannoo barbaada. Sadarkaa jalaa hojjetee itti aanee sadarkaa muummee ministeeraa dhaquu danda'a. Kanaaf hojii baruu qaba namni. Wanni inni itti amanu nama keenyaaf wanni hin dhaamu ani amma dhokodhee bakka nan beekne dhaqee ani hojii hundan beeku hojiin beekuun qabaami. Hojiin hin beekne sanis hojjechuudhaaf haaratti bilaashitti namaatti kafalee barachuu fedhiin kiyyama hojii biraa taniin ani hin beekne jechuudha. Wanni namaa dhaamu hojii baruudha. Hojii barte gonkumaa ittiin kasaartu. Ati amma namni akkamitti hundi dureessa ta'a jetta. Yoon bariin dureessa ta'uu hin danda'u. Nama tokko gaaf tokko biyya Arabaatti dhufee kije moo maallaqni biyya Arabaa kun hin barakatu dafee dhumaa je. Maallaqa walitti qabatee dhufeeti hojii osoo jalaan jalqabne gubbaa tanaa jalqabee kiiloo birrii 10 biteeti addaan babaasee birrii 6tti gurguree fixa kiiloo. Guyyuma muraasa dukkaana cufee durjii madardariyaa irratti bakka irra kakkaa'an kana kanaaf jirkaana gurguratee deema. Sababni isaa osoo hojiin bariin hojii seeni. Namni Sheekh Bushraa waan jedhe geessee shi'irii Sheekh Bushraa tokko ni beektaa? Sababa waa dhabaa dalagachuu dhabaa. Sababa waa dhabaa dalagachuu dhabaa. Ooyiruu qotan malee udan guddifatan udan guddifatan ani walaloo jechuun beeku. Ooyiruu qotan malee udan guddifatan jeedi. Uda jechuun bakka itti naqatan tuulaa jechuudha. Koomaa jedhaniin bakka kanatti midhaan itti walitti qaban san midhaan walitti qabde san guddisuu yoo feete qottu malee hin dandeessu. Hadhagaa cabsee rabbiin maaliin godhu jechi dubbate sababa waa dhabaa dalagachuu dhaba sababa san ittiin amanaa. Haa ta'u bareeda tanaafuu hundi haa yaalu jechuudha. Haa yaaluu miti niin argadhe ji'a hojjetu. Itti haa seenu. Hedduu bareeda. Miila tokkoon osoo hin ta'in miila lamaan seenee qaamaa qalbiin harka lamaan ija lamaan sammuunis jiraatee niin argadha har'a yoo waan tokko hojjettee kasaarte karaan kun nama kasaarsisaa bartaa karaa biraatiin hojjettamas wanni kun nama kasaarsisaa bartee waan biraa hojjetta. Ergaa furdattanii kana qabeenyaan hin baane. Furdanne rakke. Qabeenyaan. Qabeenyaanis garaadha hin furdanne. Amma xiqqoo wayyaa amma Direedoo irraa Adaamaa geessan Finfinnee gahuuf haruma xiqqaa Waa xiqqishoo hafe. Macaafirra jirti. Saahiba haaroon harkanne ጥቅም ይፍስን dhiyaatu. Silkii haarawaa silkii dur hin beekne hariiroo haarawaa hin agarre. Saahibummaan namni saahiba jechuun kun namni walis saahibduun kun Saahibni Lakki beekee nama dur isin lagate hamma firummaa teessan barbaadu fa'aa isin hin qunnamne jechuudha. Furdina kana booda. Bar Oromoon akki jettu haadha qabaatu wayyaa isumaahuu qabaattu wayyaa jedhan. Haatilleen ilmaa'uu hawaa qaburra jaalattii jedhan. Saahibninis akkasumatti eega haati nama deesse ilmaan si keessaa hawaa qaburra jaalatte. Haadhuma silaa reefu biyya jennu san haati biyyaa bara. Haadhuma jecha tokko reefu ibsi naan jettu san haatummaan sunuu isiinuu tawaa qabdu yoo irra jaalatamti. Saahibni kamitti yoo waa qabde sin jaalanne yoo waa qabaatte irra sin jaalanne yoo waa qabaatte ni fayyaddaa ni gargaartaa itti dhiyaattaa namni nama shittoon deemu saahibu yookaan shittoo san irraa bitataa yookaan urgaa gaarii irraa argan jenne Sa. si laallatee bar namni yoo sii kennuu baatellee qaceelfama sii kennaa bar. Dhugaa. Waan beeku keessatti wanni kun sin baasu karaan kun sin baasu karaa kanaan deemii sin jaa. Namni wajjin jiru ka saahibaa tokko yoo bira rakkatellee aboo arra namatti hin dubbatini anaa jiraan rakkattu hoo tanaan hanga kana cicee jeessi kenna. Sa. Kanaaf namni lakka waa argatuun lakka taayitaa argatuun addunyaa tanarratti saahiba maaltu namaa heddummeessettee yoo gaafatte saahiba jechuudha. Ati saahibu osoo hin ta'in inni si saahibuu jechuudha. Namni si saahibuu wanni si heddummeessu waa sadii. Aya. Taayitaa, beekumsa, qabeenya. Taayitaa qabaannaan hundi mammaaksa afaan Oromoo tokko jira. Nama sadii namni isaan jaalataa ammoo isaan akkatti namni isaan jaalatu hin beekanii jaan. Aya. Ijoolleen namni ni jaalataa haga namni si jaalatu hin beektu baabaa na fixxee osoo na dhungattu siin jette. Na fixxee sheekha nama waa barsiisu tokko jechuudha. Hayyuu tokko namni ni jaalataa hanga namni isa jaalatu immoo inni hin beeku. Hoogganaa nama hooggansarra jiru namni ni jaalataa haga namni isa jaalatu hin beeku. Bakka tanatti hatti naa idaatu abbaa qabeenyaa namni hundi ni jaalata. Inni immoo hanga namni isa jaalatu beekuu dhabuun ni mala. Kanaaf wanni nama waan nama bira nama biratti hin jaalataman keessaa takka Bareeda. Waan gaafa ijoollummaa hawwaa turtan hamman isiniif hin dhugoomin maali? Kan dhugoomin. Ijoollummaa tiyyarraa waa sadii akka maleen hawwaa ture hin taatullee namni naan ja'aa ture Aya. anis ni taatiyyeetumaan itti deemaa ture waa sadeen sanirraa cufa siitu 10% irraan jira. Kana jechuun. Tokkoffaa ijoollee 100 ol hin barbaaduu jechaatiin ture. Ilmaan. Amma 10% irraan jira. Qabeenya sadarkaa tokkoffaa osoo biyya tana hin ta'in akka addunyaatti warra akka abbaa qabeenyaa akka addunyaan lakkaa'amu keessa ta'uun qabaa jeetiin baadiyyaa taa'ee darasummaa sa'aatii kitaaba qara'u jirta waan hin taane hin yaadini. Nama tokko anaa baala gaarii oofu jechuudha. Ambar tanaa miti addunyaa tanarratti sadarkaa addunyaatti abbaa qabeenyaa akka addunyaatti kurnaffaa keessatti lakkaa'amaa jeetiin itti dubbadha. Safiinaan inna safiinata laa tajri alal yabas waan jedhanii jiraame. Dooniin bishaanirra malee deemti. Baala gaarii oofaa akkana hin jedhin ana malee namni isin dhagahin naan jee saahibni kiyya sun du'e rabbi rahmataa godhuu fi annam tokkotti isin himu mootummaan ifin himin naan jee. Akka waan ati abjoomuu kanaa'u akka waan ati dilii dalaydee. Sadaffaa wanni an hawwaa ture takka beekumsa beekumsa sanillee 10% irra gahee jeetii yaada waan ilmii shari'aa jechuudha. Ta lamadaa diinagdeedha. Ta sadaffaa ilmaanii. Ilmaan ammoo karaa sanii ta'uu baatellee ilmaan ilmaaniitiinis namni numa dabalaa bara. Dhugaa. Abbaan kiyya immoo ijoollee isaa yoo lakkooyin. Abbaan kiyya ijoollee 16 qabaa. Ilmaan ilmaaniitii wajjin mana 200 dabaree 300 keessa jira amma. Ni jira immoo inni addunyaarra. Sa. Gamasiinis ilmaan ilmaanuma kee kana utubdee rabbiin si gargaaree yoo si bara keesse ilmaan ilmaaniitiinis bakka san dabruu akka ati itti karoorfatte san dabruu ni dandeessa. Kanaaf waan dhooysaatiin rabbiin barakaa keessa sii kaa'uu fi tazaahira kanaan mul'attuu fi wal jazaa'il aliyyaa jedhan sadarkaarraa olitti guyyaa qiyaamaa galatatti argachuuni horiin kee hin irranne hin irratu jechuun qarshii 1000 qarshii 100 yoo baafte 900 hin deebitu jechuu miti. Barakaa rabbiin keessa sii kenna. Habiroo Anfiq bakka buusa. anfiq yunfaq aleek kenni siifin kenna xiqqoo kennitee guddoo sii kennanii irrattee ni dabalamte kaa. Sa. Borus takkitti ati kennite kanarratti dachaa 10 dachaa 7 dachaa 700 galata sii galcha. Hin irrattu jechuun sadaqaa horiin horii keetirraa sadaqaan hin irriftu jechuun barakaa dhokotte keessa sii kaaya. Sa. Zaahira kanatti Ati waan kenniteefin tabiraa guddoo sii kenna. Bakka sii buusa. Galata guddaadhaan irra sii kafala jechuudha malee miliyoon takkarraa miliyoon 10 irraa miliyoon 1 irratti sagalitti hin deebi'u. Sanumaan baanaa bar bakka isinii bu'u san fira Kuni iccitii kennuun qabdu qalbii tee qulqulleeffattee kennitee rabbi irraa eeggattu malee hiikkaasiituu beekuu hin dandeessu. Ati dhooysitee asiin 100 hogguu kennite dubbachuu baannaan achiin miliyoona sii kenna. Asiin 1000 hogguu kennite achiin miliyoona. Akkasumatti gaa sadarkaan ta'e ta qabdu keessas baraka sii kaaya ta biraallee guddoo sii kenna borullee galata guddatti sii kenna sadarkaa sadiitti jechuudha. Kanaafuu horiin sadaqaan horiin irriftu jechuun dhugaa shakkii takka illee hin qabne. Ifirrattis gartan. Ifirratti harkusa walumaan itti deemna. Hedduu bareeda. Naggaadee musliimaa hedduutu jira haa ribaa firraan eeyne. Waan kana Sheekh Jamaal akkamii haala kanaa wajji isin kanaan isin shakkuu osoo hin ta'in waan kanarra maal jettan? Ani naggaadee islaamaatiif wanni hin dhaamuuf dura Imaamu Maalik akka jee tasaffahtu kitaaba Allaahi falam ara aqbax min alribaa jee. Kitaaba Rabbii kana garagalchee garagalchee garagalcheetiin wahuma Qur'aanni Rabbii kun hammeessee dubbatu ta ribaa irra hamtuu dhabee jee. Nabii sallallahu alaihi wasallam ribaan gosa 70 70 fi wahii xiqqoon isii guddoon isii nama muslimaa maqaa balleessu xiqqoon isii yoon bakka wal jijjiirees ummaa ifii nikaa godhatanii akka jaartiitti wajjin jiraachuu wajji tokko hoje hammeenya ribaa nabiin akkasitti dubbate. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam alladhiina yaakuluuna ribaa laa yaquumuuna illaa kamaa yaquumu alladhii yatakhabbathu shaytaanu min almas akka namni maraatee sakhraanee lafaan iftumaa deemu guyyaa qiyaamaa ka'an jee dubbate. Wanni ribaa irra hamtuu hin jirtu. Ribaa fi waan ribaan ta'in jidduu maaltu jira garaagarummaa yoo jette uummata akka qofaa jira. Barachuudha. Beekuu dhabuudha. Amma nagganniinis tirfiidha. Ribaanoo maali? Tirfiidha. Ribaa fi naggada jidduu wanni jiru akkaatuma qofaatu wal dhaba jechuudha. Akkatti ribaa fudhattee kennitee fudhattuu fi akkatti naggada waan gurgurtu san kennitee fudhattuutu wal dhaba. Ribaa fi halaal jidduu akkaataa qofaan wal dhaba. Beekumsaanis namni lubbuu ifii tana qabuu dadhabee fedhinnaa sanirraa qabuu dadhabee ribaa keessa jirus hedduu jira. Ribaa keessa nama hedduu jira jeetii yaada. Dhuga likkuma. Egaa amma tartiiba ammas takka gizee baran irraa if qabuun ni ulfaata. Maal godhuu qaban joo? Bakki rakkoon jirtu kasilaa beeku bakka naggadaan jiru kasilaa hin beekne bakka naggadaa jira bakkaan wal jijjiirame beektaa? Dhuga. Namni ilmii barate naggaduu qaba. Dhuga. Namni hin baratin barachuu qaba dura silaa. Barra fuqahaa keessa osoo baaba fiqiin qareen nagganni haraami warra jee jira. Naggannummaan hun ta'u dura halaalii haraam adda baruu qaba. Dhuga. Eessatti ribaa keessa galaa eessatti ribaa keessaa bahaa beekuu qaba. Kanaaf ribaan namni ribaa hoggaa jiran baankii qofa keessatti ol eega. Mana keessaas numa jirti. Bizinesa kee keessaas numa jirti. Naggada kee keessaas numa jirti. Karaa hedduun jirti. Kanaaf naggaadeen barachuu qabaa. Ani yeroo hedduu miidiyaa irraa waan hin dubbadhu. Wanni inni miidiyaa keessatti ni hafte. Osoo wanni kun sagantaa miidiyaa keessa seentee yeroo hedduu dubbadhu baabni bizinesaa kun ribaan akkamii miidiyaaleen islaamaa amma miidiyaalee islaamaa kajaan ka socho'u kun warri peejiilee islaamaa gurguddoo qabu ka sochoosu damee takka yeroo hunda waa'ee halaalii fi haraam ribaa fi waan ribaan ta'in baankii keessaa maaltu dhoorkaa maaltu halaali waan jiru sagantaa kana osoo irratti hojjetanii yaada juun qaba anuu nama irratti hojjechuu san niyyatee fuulduraaf itti deemu jiru irraa tokko. Waa'ee siistama Islaamik baankingii ta'uu musliimoonni baankii dhalarraa bilisaa qabaachuu qabaa keessaafuu musliimni afaan kana dubbatu jechuudha. Warraaqsa amata 3 4 dhiyaatu gootanii wanni sun milkaa'ee karaa raamis baankii. Akka itti dadhabdan sanitti jijjiiramni dhufu jira hunu amma amataaf hoyitee. Maashaallah. Maaltu ta'e ni beektaa? Isinoo raamis keessanii jirtani amma? Nuti raamis ani raamis warra dhaabirraayi. Dhaabuu keessatti warra qooda leencaa qabu san gahee guddaa waan namni dho'isuu hin dandeenye qabu sani. Ammoo maaliin arge baankii keessa wanni jiru ulamaan waan baankii keessa jiru hin beektu. Warri baankii keessa jiru sun ilmi hin beeku. Jarri lamaan wal beekuu hin dandeenye. Wal baruu hin dandeenye. Bakka tana maaltu jira? Kasila akka gamanaayis ilmiitu hin jirre. Gamanaayis waa'ee baankii san beekuu keessa hin jirre. Nama akkanumatti wallaalee baankiin guutumattuu takka garaagarummaa hin qabdu. Baankii dhalarraa bilisaa wanni ijaan hin jirtu. Baankiin hundi haraam ijuu jira. Ka ifiifis ammas maallaqa hanga qabu san baankumarraa qabu. Baankiin haraamii hin dhagayinaa jedhanii khutbaa jummaarra godhanii takkalleen baankiin mudawwar kaa ribaa mudawwar kaatee dhufe jedhanii firraa eegaa jedhanii khutbaa godhanii gaaf tokko yeroo nuti baankii dhaabuuf deemnu san keessatti yeroo dhayne isin baankii tamii fayyadamuu jirtanii jennaan nigdi baankiidhaan aan jaan. Duba nigdi baankiin halaal taateeti baankiileen islaamaa ta'amma dhufu jirtu sun haraam taatee hin jeen. Ni hun dhufne wanni takka osoo hin dhufne akkamitti haraam taati ogguu isiin dhufte haraam ta'uu siidha agartanii. Al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Waan takka murtii halaalii haraam itti kennuu dura isiisan sirri keessa beekuu dura. Ulamaan islaamaa du'aanni islaamaa wahuma takka haraami jechuu dura waan san sirritti haraam galtii moo halaal galtii keessa beekuu dura. Fakkeenyaaf baankileen islaamaa wanni dalagan amma muraabaha dalagan, mudaaraba dalagan, mushaarakaallee fuuldura ni dalayna jedhanii itti ce'aa jiran mudaarabaallee hanga tokko eegale malee wanni isaan dalagu jiran muraabahaadha. Irra guddaan du'aata keenyaa shabaaba keenyaa muraabaxuma sanuu eega baankiin dhuftee dhaga'an hin beekan fiqii isin qaraane. Kanaaf amma baankii islaamaatii fi nu jidduu wanni jiru waa sadi gurguddoo. Takka baankiin islaamaa nu dhaabbachuu qabdii jee Itoophiyaan guutuun qabsaawaa ture. Rabbiin mootummaa amma jiru kanaas nu laaffisee mootummaan isaa galatoomu nu hayyamee baankiin sun dhaabbatte. Baankii islaamaa saniif fayyadamuu jiran moo bakkuma dur baraniif fayyadamuu jiran takka tanaa jira. Lammaffaa sheekonni waa'ee faayinaansii islaamaa, iktisaada islaamaa, iktisaada islaamaa jechaa ture sun baankii keessatti arra gahee maal qaba? Sadaffaa baankii islaamaa jaanii nuuf hayyamanii malee warra dhalaan dalagu sanii fi nu adda garaagarummaa seera kam addaan nuu kaayanii waan wanni baankii dhalarraa bilisaa hojjettu fi taan hojjettu adda adda taan dhala hojjetti tun dhalaan maletti hojjetti. Amma akka guutuu biyyaatti seerri biyyaa wanni baankii dhalarraa bilisa baankitti haraamii baankii cufattuu haraami. Wanni baankii jechuun dhoorgaa jechuudha haraamii kitaabaa sana osoo hin ta'in waan dhoorgan hunda walumaan dhoorgan waan hayyaman hunda walumaan hayyamaniif. Kunis gaa namni aliif jee baasnuma jaatti deemu jirra akkuma biyyaattuu hayyoonni hundi itti deemaa jiranii gara mootummaatiis baankiin islaamaa waan hojjechuu qabdu san hayyamamuufiin guututti giyaa miti amma. Itti fufammoo guyyaa tokko gaafa baankii Raammis eebbisan Ahmad Shideefaa ministeerri maallaqaa nuti waa cufa isinii hayyamnee jirraa isintu irratti hin hojjetinii proposala dalaydanii akkanatti hojjennaa akkan nu baasettanii beeraa baankii dhiyeessitanii yoo isin didan nu gaafachuu qabdan malee nuti cufaa hayyamnee jirraa jedhan hayyamanii hin hayyamne waan takka keessa dhayxee seentu malee addaan baasuus hin dandeessu bakka tanatti ayyoonis badiin qabdu abboonis badiin qabu badiin jidduma tana jirtii san goonee ammaaf irrinni bakka sanittis ni jira hawaasni muslimaa mana keenya san quba qabnaayi itti fayyadamu jirraayi achi kaayachuu jirraayi isaanirraa faayinaansii fudhataa jirraayi isaanii wajjin hojjetaa jirraayi hangam takka akka gaafa qabsooyne sanitti namni waan argate takka eega argate ni imaa siin beeku gaafa dhabe malee. Baankiin islaamaa haa cufamtu osoo jaan islaamni guutuun gabbee qabsaawa lola. Arrammoo isii qarshii takka keessaan qabu takka. Baankiilee islaamaa tajirtu tana yoo gaafatte baankiileen biraa maammila dambanyaa 10 million qabna jettee lakkaawwatti. Isaan amma parsantii takka miliyoona takka qabna miliyoona takkaa gad qabna jedhanii lakkaawwachuu jiran. Mana keessan quba qabdanii millataa jirtanii isaaniin jechaa warra baankii hojjetu saniinis isin hoo hangam takka wanni baankii islaamaa irraa barbaadamu baankiin duraanis ni jirti bar baankiin barbaanne baankii islaamaa barbaanne baankii dhalarraa bilisaa barbaanne hangam takka hawaasaa wajjin akhlaaqa keessan jijjiirtanii sochii keessan jijjiirtanii faayinaansii xiyyeeffannaan keessan hawaasa irratti hangam takka isaaniifis ergaa haa taatu. Ta mootummaa fi isaan jidduu jirtu san ayyoonis badiin qabu abboonis badiin qabu jidduma tana jirti haa taatu ammaaf. Bareeda. Amma alama bizinesaa keessaa baanee Sheekh Jamaal akkaan nama waa dubbisu hagan ani hin beekuttis. Amala kana baadiyyaalaan gahii fiddammoo if xawwaraa ifirra dalaydanii amma reefu biyya kaaffee wal agarru waraabbii dura moobaayilaan kitaaba PDF dubbisu jirta. Eessaa dhufe amalli kun? Namni oguu waa baratu waan sanniin haffaza yoo jedhe Niin bara yoo jee, tokkoffaan itti taha yoo jee, yeruma hundaa'u dubbisuudhaan addaan bahuu hin danda'u. Ilmi namaa kun beekumsi isaa namni hundinuu xiqqaadha. Beekumsa namoota adda addaa irraa walitti qabatu isaa beekumsa ta'a. Beekumsa jechuun kun beek informationa. Ilmi wanni jedhan kun informationa. Wanni ati beektu ta si bira jirtu hoggaana bira dhufte, ta isaa hogguu dhufte, ta kaanii hogguu dhufte, ta kaanii hogguu dhufte walitti deebitee beekumsa taati. Kanaaf namni barnoota fixee, yuunivarsiitii fixee, an doktoraa, an profeesara jee gaafa fatanamu san fatanamee barnoota fixee galee taa'u, namni isarra gowwaa, namni isarra wallaalaa, namni isarra doofaan jiru. Ani akka kiyyatti bara amma fa'aa dirqamaa dhufee namni guyyatti osoo Facebook hin laalle, osoo TikTok hin laalle, osoo mobaayila akkana hin goone yoo oola, akkamin namni guyyaa tokkotti osoo waa dubbisee beekumsa tokko hin dabalanne, osoo jijjiirama tokko sammuu isaarra hin finne namni guyyaa kana oolu maqbuun jedhan san afaan Amaaraatti gowwaa san jedheetiin ilaalaan. Dubbisa irratti, waa dubbisuu irratti himmaan ani barnoota kana keessatti tokkoffaa ta'uun qaba. Waan kana keessatti dandeettii qabaachuun qaba jechuun ati yaaddu ifumaaf si dubbisiisa. Kaayoon ati qabdu, hadafni kee, gooliin ati kaayyattee deemtu bar wanni takka illee nama bizinesniinis dubbisuu fedha. Doktorrinis waan haaree amma dhufe amma amma dubbisuu fedha. Macluumaata adda addaa fudhachuu qaba. Sheekas yoo ta'e ilmumaa himuuf tanuma duraan isa keessa jiru sanuu abdeet godhuu qaba. Wanni gari garii waan ati duraan beekumsatti ilaaltu ta'arra wallaalaa jira, ta yeroon jijjiirtu. Wanni kun akkana godhanii akkana yoo godhan miidhaa akkanaaf fiddi jettee duutteessa. Wanni sun jijjiiramtee waan bu'aa qabu taatee argamti. Qorannoodhaan. Arra qorannoo arraa sanii hojii deemuu qabda. Namni waan dubbisne yeroo hojii deemuu hin danda'u. Sheekaas ta'e, doktooraas ta'e, profeesaraas ta'e, hoogganaas ta'e gan lakkaa'u malee ol hin lakkaa'u. Kanatti waan hin amanuuf gaafa duraa kitaaba dubbisanii hojiin an hojjedhu keessaa wanni an hojiin awwala duratti milkaa'e kitaaba ta'eef waan hin hedduu kitaaba dubbisuu fedhuufi. Yaa Rabbi, kitaabuma kana argadhee dubbisee niin quufaa jeetiin keessa dhaqee bahara namni hogguu seenee bin dhugu beeke keessa taa'a. Achi boodaanin if duba deebi'e malee dur gaafa nuti darasummaa jirru waan nuun jaan namni kitaaba ifii qabu hin dubbisu jaan, kan namarraa aariyaa fudhatu malee, ergisaa malee. Kitaaba ergisaa san ni galeetteeti jalqaba irraa kaaftee hanga xumuraaf fixxe irra deddeebitee. Kee kana asuma jiraa garuu hin dhaquu jettee dhiifta. Irra hedduu namni hoggaa mijjaa qabu wanni waan dubbifneef, namni yeroo qabu wanni waan dabalanneef, namni yeroo qabu wanni waan baranneef, rakkina keessatti namni rakkoo keessatti waa hojjeta. Fakkeenyaaf yoon si kaase waan waan kana dhugaa godhu, qabsoo uummata musliimaa keessatti gaafa miidhaan jirtu sanii fi arra kam qabsoon islaamaa irra guddoo? Gaafasi. Gaafasi. Maaliif jennaan arra wanni hundi halaal taate, namni nama hidhuus waan hin jirreef, namni nama gaafatus waan hin jirreef, namni firraa ciisee kaanis qama'us seenee, kaanis rafus seenee, kaanis garagalee ilaaluu dhabus seenee. Kanaaf namni waa dubbisuun anarratti osoo hin ta'in beekaa irratti waajiba. Hayyuu irratti waajiba. Doktora irratti waajiba. Profeesara irratti waajiba. Hoogganaa irratti waajiba. Namni waan dubbisne wanni takka illee jalaan dubbatu. Hedduu bareeda. Sheekha, hedduu naa galatooma. Bal'inaan immoo ji'a takka yookaan lama booda akkanuma walitti deebina. Maaliif har'a waa'ee biizinasa haasofne malee waa'ee masiiraa ilmii haasofne, rakkoo uummata harkaa qabdu haasofne, akkasuma qabatama amma hawaasni irra jiru haasofne. Kana baay'ilama naani seentanii daawwattoota irratti. Inshaallah. Taraatti aantu. Inshaallah. Dhihoo keessatti. Inshaallah. Soomana dura. Inshaallah. Hedduu bareeda. Dhumarratti namni galatoonfattan ni jira. San dura immoo hawaasaan wanni jettan yoo jiraatte kaameraan keessan. San dura immoo ammas waa'ee sagantaa Halaal Show maal jettan? Maashaallah. Dura hawaasaa wanni hin jehuun namni baratu, namni hojjetu, namni hoogganu addunyaa tanarratti wanni takkalleen laffaatii malee wanni si dura achi siqaa takka wareegama barbaachisu kafalteeti malee hin jirtu. Dur gaafa ilmii barannu akkin hin jaan ilmii yoo guutuutti if kennite nisfii sii kenniti. Yoo nisfiitti kennite rubu'a sii kennitiin hin jaan, 25% jechuudha. Yoo ati guutuu dhibbarraa dhibbatti if kennite 50% sii kenniti. Yoo 50% kennite 25% sii kennitiin hin jaan. Naggadaas haa ta'u, barnootaas haa ta'u, hojjechuus haa ta'u, hojjechiisuus haa ta'u, wanni takkalleen wareegama barbaachisu kafaltee malee wanni si dura achi siqaan jirtu. Wanni bakka ati teessutti salaamu alaikum jee sii dhufa. Addunyaa tanarra miskiinummaa malee hin jirtu jedhan. Ifumaa si barbaaddee bakkuma ati jirtu si dhuftu. Talamadaa du'allee itti hidhee yoo du'a taate malee jechuudha. Kanaaf hawaasaan namni waan qabeerratti itti cichee itti murteeffatee murannoodhaan humna isaa hanga danda'u baasee hojjechuu qabaa waan jiru dhaamsa gabaabaa kanan dhaamuu fedha. Asumaan namni niin galateeffadhu miidiyaa dura obboleessa kiyya xiqqaa qoxosuu kiyyallee jechuun waan danda'a ammoo hiriyaa tiyya ammoo wal qixa obboleessa keenya Suheebi lafaa dhufaa dargaggeessa gaazexeenyaa jechuuf si qaanfachiisu sheeka jechuufis sitti ulfaatu dargaggeessa waan itti kutate kutee kutuun sagantaa tanarratti na hirmaachisuuf na afeeruuf illee galatoomin siin jaa akkasuma sii fi warra kaameraamaan duuba jiruu fi hundumaa warra as keessa jiru miidiyaa TV Islaamaatis ilaalchisee galatoomaa jechuun barbaada. San dura immoo obboleeyyan kiyya tokkootu ergaa tokko isinii erge mee ergaa tana laallee walitti deebina. Uummata gurguddaa manguddoota immoo mee manguddoon tun maal jetti? Shit. Manguddoota kanaan maal jetta? Manguddoota silaa ijoolleen uumaa haadhaa fi abbaan yaadan yaaddi. Hamileen haadha abbaa ijoollee keessaan baati. Murannoon, kutannoon, fedhiin hundi ijoolletti abbaayyoonii fi muuziqaa yaaddes ijoolleen muuziqaa wajji yaaddi. Abbaayyoo hojjetee abbaaf jette Oromoon ilmaaf abbaa gootaa jaan. Goota abbaa oliin beeytu, hayyuu abbaa oliin beeytu, sheeka abbaa oliin beeytu. Galatooma itti fufaa rabbi isin haa gurguddisuun jaani inshaallah taraatti aantu tana anumaa fuudha tatti aantu isaan haa fuudhanii jaani. Tatti aantu maskaram itti aanu isintu. Isaan haa fuudhanii. Isaan maskaram sadaffaati. Hedduu bareeda. Namni galatoonfatan kan jiru teessan keessa isinirraa assare yookaan galata isin biraa qabu yoo jiraate kaameraan kun. Ani waa hunda nama hunda waan takkaan irraa fudhadha. Tokko tokkotti maqaa dhahee as jechuun natti ulfaata. Namoonni sadarkaan an ammarra jiru kana barnootaan, sadarkaan an irra jiru kana beekumtiidhaan, sadarkaan an irra jiru kana biizinasaan dhiibee nasihaa naa yaadee nagee hundinuu galatoomaan jedhan keessaa'u nama biizinasa guyyaan dura jalqabu birrii 15,000 na kennee hojjedhu nam tokkotti nimini yoo hojjettee bakka geesse galatoomi. Yoo ammoo kasaartillee sin gaafadhuu naan jedhe sadarkaa tokkoffaa irratti reefullee haasawa keessatti dubbadheen jira isan galatoonfachuu fedha. Lammaffaa nama anaa biyyarraa hin baajee bosaasoo dhaqe birrii waa xiqqoon hin qaba tiyya tana finnee wajjii anaa hojjee na deebise isaan galateeffachuu fedha. Asiin inni nuuni beekaa inni nuun himannee hin himuu fi galatoomi ulfaadhuun jaanii cufti nama sadarkaa biizinasaan haa ta'u daawaan haa ta'u baadiyyaarraa magaalaa dhufe magaalaarraa magaalaa dhufe magaalaarraa magaalaa dhufe. Namni beeki magaalaanis sadarkaa qabdi baadiyyaalleen sadarkaa qabdi hundinuu kana keessatti namni gahee qabdan galatoomaan jaanii keessaa'uu warra kiyyaa fi ilmaan kiyyaa kaniin namaan isaanirra jaaladhu addunyaa tanarratti hin qabne abbaa kiyya haa amma jiru haadha tiyya rabbi rahmataa godhuu fi abbaa kiyya dabalatee obboleeyyan kiyyaa aalii kiyya rahima kiyya hundaa'u waan isin jaalataniin na jaalatan waan hin hojjedhu hunda keessatti yaadaan na deeggaruun na gargaaruun na bira dhaabbatan hundi keessanuu galatoomaan jaan obboleeyyan kiyyaa fi saahibban kiyya yaada tokko tokko naa kennanii waan hin tarkaanfiin tarkaanfadhu irratti namni tarkaanfii tarkaanfatu hunda saahibni isaa qooda keessaa qaba. Maatiin isaa haati manaa qooda keessaa qabdi. Ilmaan isaa qooda keessaa qaban. Firri qooda keessaa qaba. Akkana jechuun waan isaan itti ida'aniini tarkaanfiin ati silaa as jettu as bira kuttee garas geessi jechuudha. Hundaanuu galatoomaa ulfaadhaan jaan. Ji'a takka yookaan takkaa cinaa booda bal'inaan kan walitti deebinu ta'a san dura immoo Sheekh Jamaal Aliyyii ijatamii ilaalan sabboonummaa. Sabboonummaa keessa nama daangaa dabaree jee qaama isin komatu jira. Egaa shari'aan nabi Zaayiraami miidiyaa wajjumaa agarraan akkas jaja'u jira. Garii jira qaama lakkii waa wal madaalchisaa deemu jiran malee sirruma jiranii warri jiru. Gandummaa hoo ijatamii ilaaltan. Gosummaa amma nama diigu jirtu tana. Gandummaa qofa homaa komanna sabboonummaa namni gammoojjii Yaman keessatti ati Amaara, ati Oromoo, ati Tigree jedhee ija keessa ablee wal kaayu tun wajji jireenyaaf gaaga'aman fiddu. Ta xumuraa Sheekh Jamaal Illiyyi hawaasa Jimmaatiif tuffii qaba. Afaan Oromoo ifaadhaan ni arrabseeni, ni komateeni ja'anii miidiyaa irratti waan deemaa ture quba qabdan ummata Jimmaa ija kamiin laaltan waan ja'us kutaatti aantu irratti walitti deebina. An kanarra jiru gaafachuu firraa deebisuun immoo isinirra jira. Hedduu naa galatoomaa shukran. San dura immoo nuti akka sagantaa Halaal Shooyitti nama hagana ga'u nama gurra nu godhe. Yoo dhugaa dubbanne qaa'imaa liistiilee maqaa warra gibira kafalanii san keessaa namni muslimaa ka sheekaa hin jiru isaan malee. Kun diinal islaamiif kabaja dhaadannoo teenyaatu har'a hojiitti hiikame. Islaamummaa wiidha roga cufaan dagaagu teesse. Kanaafuu hedduu nu galatoomaa nuti akka sagantaa Halaal Shooyitti hunoo badhaasa kanaa isin niif kennuu barbaanna gamana nu hotta. Yoo pilaatiiniyeem ta'e malee narraan fudhattanii. Pilaatiiniyeem irra kee kanaa irra jabaa. Algaasa. أنا والنيجا لقد منحت لكم هذه الشهادة تقديرا واحتراما لعملكم المثالي في مجال الدعوة وريادة الأعمال. في المستقبل. أما في المستقبل إن شاء الله فولدرتي. إن شاء الله الدنيا غلطوما. شكرا. ربي سنا خبج. يا ربي سنا خبج. شكرا. Bakkalcha barii biiftuu ganamaa ijaaf gurra uummata muslimaa kottaa daawwadhaa TV Islaamaa. Bakkalcha barii biiftuu ganamaa ijaaf gurra uummata muslimaa kottaa daawwadhaa TV Islaamaa. Kottaa daawwadhaa TV Islaamaa. TV'n Islaamaa ejjennoo ammaa hadiyaa gaarii kayyoo.